بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله على آله وصحبه ومن والاه أما بعد إن شاء الله كنا بروتك إن كتاب عمدة الأحكام من كلام خير الأنام كان جد سنرى وهي طهارة الرجل رفتا صدف فايساتي ديسا أفرفا الرجل ربابي طهارة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبي هريرة راقبا فمي حديثني ربي سرها جلته إرقما ربي لا نجيني في رحمن نيسان الرحجرات نجد إذا توضأ أحدكم ويتا وضأت تكون كيسا إذا توضأ أحدكم ويتا وضأت تكون كيسني وضوء جتون مالي أكنا جتوني تريبنا إذا توضأ أحدكم ويتوضأ تكون كيسا فليجعل في أنفه ماء بنيان ساكيسا بشان حاقل وجد فليجعل حاقل في أنفه بنيان ساكيسا ماء بشان ثم ليستنثر هيغنا حاقل دجاسو ومن استجمر نمني مود أكادان استجنا قدته فليوتر قرها قد وجد قريها قد وإذا استيقظ أحدكم مانغو ها قد ججور مانغو ها قد قري ججون مانغو ججو وإذا استيقظ أحدكم تكون كيسا ويتدمق من نوم الريب سارة فليغسل هاركته يدي هركسا لمن قبل أن يدخلهما إسال لمن نكون درد في الإناء قدا كيس وكاولكا كيس ثلاثة يروسد مالي سببان فإن أحدكم تكو كيسانتو لا يدريهم بيكو أين باتت يده بك هركسا بلتهم بيكو وفي لفظ لمسلم لفظي مسلمي افتهات تكو كيست فليستنشق هاغدي دجاسو بمن خريه هورو إسالمانتي هورو سالمان الرا من الماء بشان الرا فليستنشق الفرة بمن خريه هورو سالمانتي من الماء بشان الرا وفي لفظ صدق كيسة مو من توضأ نمني وضأته فليستنشق هاول بشان هاول ننكوج أيوة أما كيستي واسدي حديثة كان كيستي همي أبار وراوي أجج تقفان استنشاق وضوء كيستي بشان ولا نقو بشان والفرأة جتشو رجاله فنياني في أفاني طب لما فاني مود أكادان قدتو استجناء قدتو سدفاني مو هركا لمان إيغا يرو هري براكاني هركا لمان نكتو نفهمي حديثة كان واسدي نفهمي جتشو أما إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ماء ثم ليستنثر تكون كيسن ويتوضأته في فنيان ساكيس بشان هاغد ويتوضأت سيني أما وضوء جتوني وضوء جتون هم نوهيد كتو بشان تفيد مني هم لمين هم أفران كتو هم أفران سمالي فولة تكو هرك لمان لما متى سدي ميل لمان هم وضوء بكري وضوء التيني كمو وافر هم ما أفر وضوء بشان هم أفر لكاجود سنمالي
harka, fuula, harka lamaan, mataa, miila kanuma afran. Aywa. As keessatti maaliifi amma istinjaan moo maaliif gargar godhe wudu'arraa? Istinjaan wudu'a keessatti lakkaa'ama? Laa. Istinjaan humna of danda'e waan ta'eefi wudu'atti hin lakkaahamu istinjaa jedhama. Ahkaamni isaas wallaba. Fakkeenyaaf istinjaa namni godhatu bishaanii fi dhakaadhaanis hin godhata. Bishaanumaa jiru dhakaadhaanis godhachuu danda'a. Dhakaa jiru bishaanis godhachuu hin danda'a. Laakiin wuduun immoo namni fayyaa qabu bishaanii jiru tayammum godhachuu hin danda'a? Hin danda'u jechuudha. Hukumiin isaas gara wudu'atti waamamu isumaayyuu jechuudha. Akkasan. Amma as keessatti wuduuni bu'aa wuduuni wadaatuuf maali? Salaata salaatuudhaa fi wudu'aan malatti namni wudu'a hin qabne salaan isaa hin qeebalamu. Eshi wudu'a kana maaliif rabbiin humna afran kana maaliif fayyadame? Qaama maaliif dhiise? Qaama eega dhiise hoo harkaa miila mataa maaliif fayyadame? Fuulli fa hin ga'u, harki fa hin ga'u. Kuni Allahu a'lam rabbuun beeku beeka. Ajajuma rabbii jala deemu ta'abbuduyyummaa jechuudha. Ibaadaadhuma rabbi. Kun hundi isaatu ibaaduma rabbi. Ooma rabbiin nama ajaje hojjechuudha. Laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun. Waan hojjeturraa rabbiin hin gaafatamu. Ilma namaatu gaafatamti malee nam tokko rabbi gaafachuu hin danda'u. Waan rabbiin godhi jedhee godhuudhumatu nurra jira jechuudha. Rabbiin haa gargaaru. Akkasan. Eshi as keessatti dhakaadhaan yeroo istinjaa godhatamu istinjaa kan jennu kuni waan karaa lamaan irraa bahu dhakaa fayyadamanii yookaan waan bakka dhakaa bu'uu danda'u. Sigalee wama qulqulluu xahaara tahe wama akkasiitu baasa. Fakkeenyaaf sooftii isa ta'uu, dugoo isa jedhamu, daankishaaf jedha namni garii naannoo gariitti, dhakaa akkasuma muka gogaa akkasuma sooftii waraqaa wanti gogogaan waa qulqulleessuu danda'u bakka sana bu'uu danda'a jechuudha. Akkasi. As keessatti immoo lafeedhaan istinjaa godhatamuun hin danda'u. Akkasuma faltii looniitiin illee godhatamuu hin danda'u. Ammoo yeroo istinjaa godhatamu maaltu barbaachisaadha? Witrii ta'uun barbaachisaadha. Sigalee maangoo ta'uun fakkeenyaaf yeroo tokko haqeensa tokkoon yoo ka qulqullaa'u ta'e tokko la tokkoon hin jiru. Fakkeenyaaf zaahirra hadiisaa tokkoonis ni ta'a jechuudha ganna. Laakiin hadiisa biraatu jira. Dhakaa sadii gadiin istinjaa godhatamuun hin danda'amu. Riwaayaa Muslim. Sigalee akkasi. Sadii yoo sadirra dabarfatee, shan yoo shanirra dabarfatee, torba akka hin qasiin maangoodhaan deema jechuudha. Kanaafuu wanni na silaa nama ittiin istinjaa godhatamu suni xahaara ta'uun dirqama jechuudha. Xahaara ta'uun dirqama jechuudha. Akkasan. Ammoo waan akka faltii loonii, lafee, waan akkasii hoo hin ta'u. Dhowwamaadha jechuudha. Dhowwamaadha jechuudha. Akkas. Maaliif dhowwame lafanii fi faltii loonii kun immoo jennaanii lafeen jedhan nyaata horii jinnaaf nyaata ta'a jedhan. Ooma irraa nyaata jinnaaf ta'a jedhan. Jinnoota ilmi namaa irraa nyaata. Gajana rabbiin irratti godheefi jennaan rabbiin jabaadha. Dandeettii qaba. Jinni immoo jiraata. Jinni qabeenya qabdeedhaan ilmi namaa namaa nyaatti akka maree dubbii. Jinni akka jinni bareedina ilma namaatiin. Jinniin bareedu isaa lakki. Jinni bareedina irratti humna hin jenne ilma namaati. Laqad حسن تقويم وقد كرمنا بني آدم أنا ما ترى إلى جنة
سبحان الله لنديتين كربيت آية أكث فلتي لوني ومالي بيتين قدم نجناني لهنا هوريلو جنوتا تجدا والله أكثي أنا هو أنا كثي إني سدفاني يقولني بكا ونمني توكو مال تقو سر واجيسا وصوني في kaawwee keenya harka isaa dura dhiquu yeroo sadii maaliif jennaan harki isaa bakka buutu hin beektu jedhe waan hin taane laaqachuutu mala Allahu akkasi jechuudha. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ارجم ربي تعالى لا يبولن احد فكن كسن ان بولئن لا يبولن أحدكم وكن كيسا أكهم بولاني في الدائم في الماء الدائم بشان جيسو كيسا تلمني أكهم بولاني الذي لا يجري كان هياني ثم يغتسل إيغنا كان لكته رافتاء منه يسرع ولمسلم مسلم في نجرة لا يغتسل أحدكم تكون كيسا هنيك تججون هنيك تنججون خبر بما النهي جاء الماء الدائم بشان تاء كيست وهو جنوب على جناب تاقبوني كسي أما يسكني أما نكني فقفا بشان بولون دوار تقفاني بشان تيسو كيستي هنيك تنججون jechuudha. Maaliif keessatti qatu maaliif of balleessuu baddeedha. Xurii jechuudha. Maaliif ati fakkeenyaaf tokko la'eetti baha tokkotu immoo dhufee dhiqata. Maaliif hin ta'u wal balleessuu ta'a wal najessuu ta'a jechuudha. Afaan bishaan ciisu keessatti janaafata dhiqatudha. Waahirri isaa osoo fakkeenyaaf namni tokko dhufee dhiqatee ati keessatti dhiqate janaafata dhiqateera kan biraa immoo dhufa. Bishaan yoo foolii hurkaa namaa akkasumas foolii uffataan irratti baduu mala jechuudha. Kanaafuu hin ta'u jechuudha. Akkasi. Faayidaan hadiisni kan hundi isaatu jechuudha. Ammoo jedhan gaafa bishaan yaa'u faraa baabura fi boola'uun rakkoo hin qabu. Namni biraatti yoo dhufee rakkoo hin qabu. Maaliif jennaan siigalee akkas. Fakkeenyaaf namni immoo gara gadiitii akka dhiqataa akka inni wadaadhaan waraqaatuma asitti boola'uun immoo hin ta'u wal balleessuu ta'a inni kun jechuudha. Siigalee wal balleessuu ta'a jechuudha. As keessatti bishaan ciisu keessatti walatina jechuu jira. Hadiisa keessatti immoo bishaan gaafa qullata lama gahee waan fokkataa hin baatu, qabata hin baatu. Sagaleen hin jiru lakki jira kiyya. Bishaan hin baatu, najasa hin baatu jechuu jira. Waan akkasiiti. Bishaan hin badu jechuu jira. Akkami jennaani as keessatti najasa ta'uu dhabuuni azaa nama godhu irraa hin badu. Eegalee fakkeenya yoo najasa ta'uu baatellee haroodhuma guddaa kana keessatti yoo tikaatee boolaa ta'e garuu hin najasuu hin danda'u. Eela guddaa najasuu hin danda'u. Booliin tokkoon ga'e. Garuu maal namni si booda dhufee dhiqatu immoo hin jibba. Anumti kunuu namni tokko bishaan asumaan arguutti boolaa jennaan dhaqee dhiqachuu hin danda'u hin jibba. ربي إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات اغتصبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما على كل حال الرابع في زما برواج سارة
آية كسن حديث تقول تدبل دامنا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شرب الكلب سري ويترجع في إناء أحدكم ويلكايو كابودا تقوى كيسني كيسا فليغسله سبعا يرو تربة هذه ولمسلم أولاهن بالتراب در إساني لكان ستربى الرئيس در بيدان هذيكو وله إسحاق نجرا بحديث عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا ولغ وضع ويتأربك الكلب سرير في لنا فاغسلوه سبعا يروت ربريكا وعفروه بيو اتقودا الثامنة بالتراب إسا سدتفا بيو اتقودا جتشو بيو دان إسا إقا جتشو أسكيستي ولوغ جتشون إذا ولغ جت إذا شرب جت حديث النذرة إن يكون إذا ولغ جتشوني رقور ما جتشو maaliif jennaani arraba kaa'uudha maaliif dhugaatiin namaati dhugaatiin saree khaasii qophaa qaba sun maali fiinta arraba isaatiin dhuga afaan isaa guutuu guutuutti keessa hin galchu jechuudha ayyee amma saree gaafa jennu kuni sareen kuni hunda sii qabata saree silaa guddifatuun hayyama godhamtee fi isa kaanis hunda isaatu walitti qabata jechuudha. Akkasi. As keessatti sareen kuni saree harreen saree isii tokko yayyiitu jira miti waan akka saree fakkaatu. Isa sanaa miti saree dhuma isii namaa wajjin galtu kana malee fakkeenyaaf yayyii wayii yoo kaatee akkas kan dhudhu taate yeruma tokko dhige. Hukmiin dhuma mana galtutti fakkaasi jechuudha. Ayyee. As keessatti tokko weelkaadha jedhamu kan qabu fakkeenyaaf biyyaa wayii yookaan bakka maagadaa jira yookaan naannoo kuni badhaadhummaa tokko keessaa jechuudha akkasan maal jedhee affiruuhu athaaminata bitturaab jedhe yeroo dhiqanuu isa jalqabaa biyyoodhaan dhiqani biyyoodhaan dhiquun kunoo bakka biyyoo kana saabunaan hin bu'aa laa saabunaan bu'uu hin danda'u biyyoodha eega jedhamee biyyoodhumaan dhiqama malee saabunaan bakka sanaa bu'uu hin danda'u biyyoon biyya keenya hin jiru eessa hin jiru bakki jirra jedhamu tokko hin jiru eegalee addunyaa kanarra bakki biyyoon eessa dhaba biyyoodhaan dhiqama bakka kana saayinsonni qoratanii jedhan bakka biyyoo kana saabunaadhaan dhiqanii dadhabanii jedhan bakka kana keessatti afaan sii kana keessatti jarmii wahiitu jira jarmii sana saabunaan baasuu didee jedhan yeroo biyyoodhaan immoo dhiqanuu akkasitti baasee jedhan haadhihi mucjizatun min mucjizati rasuul sallallahu alayhi wasallam akkasuma saddeetaffaa jechuudha saddeetaffaa ka jenne kuni torbuma jedhan laakiin bishaanii fi biyyee walitti ilaalee tumatu saddeet jedhe malee inni saddeetumaa miti torbumaa jechuudha. Amma ulaahu jechuu jira, ukhraahu jechuu jira. Alaa kulli haali biyyeen duraa fi boodattis ta'uun ni bakka'a jedhan. Eegalee akkuma afuraffaatti, shanaffaaf, jahaffaatti ta'u laakiin afdalli biyyoon bakka kanatti ta'uu qaba. Akkuma dura keessatti ta'uu mala jedhan. Eegalee akkasi jechuudha. Akkasii najasni kuni bakka saditti baasanii ilaalu lamaa'iin najasni kuni bakka saditti baha jedhan. Najasa jaba mughalladaa jedhan. Najasa jaba jabeeffama. Najasa yeddu galeessa mukhaffaf taatee fi najasa yeddu galeessa taata jedhan. Najasni jabaa ka jedhamu kuni najasa saree kana keessattuu najasa jabaa jedhama. Najasa akkaan jabaa ka jedhamu najasa sareeti. Najasa mukhaffaf jedhamu kuni najasa maziyyi
boolii ijoollee gurbaa dhiiraa xiqqoo kan hin nyaatin najisa mukhaffaf jedhama. Wooma bishaan itti naqan bishaan irra naqan. Fakkeenyaaf mazii ka jedhan nu jiraa miti namarraa kan ba'u. Mazii fi boolii ijoollee gurbaa xixiqqoo nyaatin bishaan irra naqama malee irriita hin qabu jechuudha. Mutawassit ka jedhamu waan kanarraa hafeen yedduu gala jedhama jechuudha. Asirraa sareen najisa akkasuma liqamuun barbaachisaadha. Garuu sareerraa bakki najisaa isa kamii qaama sii hundaa miti. Digalee najis ka jennu kuni akkasuma as keessatti afaan sii sana qofa malee qaama siitii miti. Maaliif jennaani sareen zabana rasuulaa keessa masjida keessatti tuqbilu tudbiru jedhan. As garagaltee achi garagaltee olii gadii keessa deemti waan ta'eef isaan miti afaan sii sana qofaa jechuudha. Akkasitti beekuun barbaachisaadha jechuudha. Haaya as keessatti saree nyaachuun haraami jechuudha. Wanni najisaa hundisaatu haraami. Wanni najisaa hundisaatu haraami jechuudha. Akkasan. Wanni haraamaa hundimmoo najisan jedhamu jechuudha. Maaliif fakkeenyaaf summiin haraamaa miti najisa jechuudha. Fakkeenyaaf dukaan maal jedha timboo tujaaraa haraam najisaa miti jechuudha. Waan akkasiiti. ربي نحلافسه هذا وصلى الله وسلم بارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.